Daa'im. أيوة يا شيخ، نمني قافي كونجرو أركوان Mhm. بافي إيقلتي فينسا. Walallaa fa'aa. أي كسي إيقلا يا سعيد إيقلا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله درسي كتاب تسهيل العقيدة jedhu mata dureen keenya gaaffii 34 eegalla. السؤال السابع والثلاثون gaafiin 34 ما أركان الإسلام maali rogoonni islaamummaadha. Islaamummaan amantiisani. Utubaaleen islaamaa maali? Diinal islaam kana keessatti wanti gurguddoon utubaan roogni maalii gaafii jettu aljawaab deebisaa gaafii tana shahaadatu ragaa bahuudha. Allaa ilaaha illallahu sha'anii dhugaan gabbaramaan ibaadaa haqa godhatu Allah malee akkan jirre ragaa bahuudha. Amma arraba qofaanii miti kun hojiidhaanis jechu qalbiidhaanis dhugoomsuudha. Wa anna Muhammad ammasiis abduhu wa rasuluhu gabricha rabbiitii fi ergamaa rabbii tahuu ragaa bahuudha. Tokko أما خنقا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله توكو جيشما أركان شنن سنكيسا أركان إسلاما سنكيسا يجو وإقام الصلاة صلاة قد الآبود وإيتاء الزكاة زكاة كنتو أما عباداتنا تيتو عبادة بدنية في ibaadaa maaliyya qabeenya jechuudha. Qabeenya keetiinis rabbi gabbaruu qabdaa baramma. Ibaadaa maaliyya itaa'u zakaati. Wasoomu ramadaana ji'a ramadaanaa soomanuudha. Wahajjul beeyti ka'baa qasadu hamiluudha. Man istaxaa'a ilayhi sabiilan. Man istaxaa'a namni danda'e tokko. Ileehi jechuun gara beeytii saniitti sabiilan karaa sinqii sabiiliin kun karaa tiraanispoortii yookiinis nooliittiin karaa kana deemtuu fi galaan maasii sangachi deemtu nyaattu maatiin keetis waan hanga atichi deemte as deebitu nyaatu qabaatu jechuudha. Man istaxaa'a ileehi sabiilan والدليل يجور رجان كان قوله عليه الصلاة والسلام أسيرة رجان نتقام نجتش إرجما آتي الإسلام جل الله كنو إسلام من أي أن تشهد يجور رجا بهود لا إله إلا الله أن أنتم مخفة من الثقيلة جانين أني سجلي جبا سجلي جيجرتي جبا ترت أنه جتشو اسم نسيني قتمي Garuu laamattee keessatti idgaama godhamtee jirti laamma. Anta shahada an laa ilaaha dhugaan gabbaramaan inni ibaadaa ka godhatu akkan jirre ragaa bahuudha illallahu allaha malee wa anna muhammadan nabi muhammadis kun olaa wa anna ji'a asirratti shaddii qabdee jechuun ma'annaan nabi muhammadis rasuulullahi ergamaa rabbii ta'uu ragaa bahuudha jechuudha. Tokko watuqiima salaata salaata gadi dhaabuudha watuutiya zakaata zakaa kennatu watasuuma ramadaana baatii ramadaanaa san soomanu watahujjal beeyta ka'abaa san qasadu hamiluu jechu in istaxaata sabiila in istaxaata ileehi sabiilan santu hedduu beekama gaa
in istaxaata jechuu yoo dandeeyse ileehi jechuun gara beeytii saniitti sabiilayyaa sinqii fi akkasumammaasis gartee gaanoolii karaa kanaa jechuu sinqiidhaa fi geejjibaanis yoo dandeeyse رواه البخاري ومسلم حديث البخاري ومسلم قباسه يجارا أما ما السبيل جراني قافة الرقما صلى الله عليه وسلم قال الزاد والراحلة جران ergamaan akkasitti deebisaa kana sinqii fi sinqii jechuun galaa waan karaa kana nyaatu dhugu bakka bulu waan kafalee gartee ga'ee sireedhaa fi kana qabatee bulu akkasumammaas geejjiba waan ittiin karaa kana deemu kun haqa dhiiraa keessatti haqa dhalaa keessatti immoo tokkootu dabalama. Nama isii ajjii gooysu qabaachuu abbaa manaa yookiin firoota isii keessaa sanii waliyyoo ta'e malee kophaan ta'u jechu yoo nama isii geessuun qabaanne istitaa'an qabduu dhalaamma hadiisa bukaarii muslimiitiitu gabaasee السؤال الثامن والثلاثون قافين صدومي سديتفا ما تعريف الإيمان هيكني إيمانا مالي definition سا أما إيمان جيتشو مالي الجواب دي بسا قافي خنا هو قول باللسان الربان جيتشو الربان جيتشو نسك خيس جرا واعتقاد بالقلب قلبي أنير أيادو وعمل بالجوارح هم نقاما خنانيس هججو ججو لا جاء أما سدين كاناتيت ولدت إيمان جلما إيماني خيسا جاء نمن قرين كجباجين إيماني وان سدين كان إفتي فرة العامة وانتسلا جاءن الرب خيتين ججو ayyee qalbii teetiinis yaadu irratti hidhattee irratti murattee akkasi guduunfattee as keessa kaachuu qabda waan san wa'amaluun biljawaarii humnaanis hojjechuu jechu saniifuu sadeen kanaatiitu walitti dhufee imaana ta'a dhandhaarraa jechu akkuma amma gartee dhandhaarraati okkoteen distiin dhandhaarraa lamarran teessu sadi malee jechu ahlusunnati wal jamaa'aan akkas ilaamma إيمان جتوني أي قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح يعني يزيد بالطاعة إيمان نخن أجج ربي قرود آن عبادة هجتشود آن دبل ما يجودا إن خن أما قرت عربان ذكري جرم سنجت همنا قاماتين عبادة مصلاة مفا وانا الدادا خنا هجنان خناني نئد أموكا خنا وينقص بالمعصية دلي وجدت أنا موني إرتاي ثم سنفو إيماني أكس يجير مقبا عدد من عبادة وجدتوني شما أديمي ثم السؤال التاسع والثلاثون قافين صدمي سقلفا ما أركان الإيمان أركان إيمانا مالي جدلام إيجا إيمانا بري الربان دبتني أي قلبي دتس يادني هم نقاماتني سججو جنة إيجا برني أي روغوني إيمانا هو مالي غافي جدو الجواب deebisaa gaafii sanii al-iimaanu billaahi argama jireenya rabbiitti amanuudha guddina rabbiitti amanuudha ayyee wa malaa'ikatihi ayyee malaa'ikota rabbiittis amanu rabbiin uumama akkasii kawalin horre uumama gartee hedduu warra gartee gaammaan tanaa nuurarraa uumaman kan gartee dhiiraa fi dhalaan qabne kasaalaan addan baane kanammoo hujii hedduu waan itti kenname hojjetan isaan akka isan qaba wakutubihi jechuun kitaaba rabbiittis amanuudha rabbiin qajeelfama gara ummata gartee lafa kanaatitti kitaaba ergamtoota ergee akkasitti kitaaba san itti fide
jettee amanuu jechuu akka waliigalaatitti tokko tokkoon beekuudhaaf immoo ka barbaachisu Tawraat, Zabuurii fi Injiilii Furqaan. Qura'aana jechuu ka maqaa beekuumsi barbaachisu kanuma. Waliigalatti immoo kitaabni hangana qofaa miti. Warusulihii ergamtoota Rabbiittis amanu. Ilmaan namaa kanarraa kan ergate warra ergate qabaa. Wal yoomil aakhir jechuun guyyaa boodaa sanittis amanu guyyaa qiyaamaa. Wa tu'mina amanu bilqadari. Murtii Rabbiitti amanu. Karoora Rabbiitti amanu. Khayrihii jechuun gaarii isaatii fi washarrii. Hamaa isaatti. Amma qadarri khayrii fi sharrii qaba. Hojiin Rabbi immoo sharriin qabdu. Rabbiin waan hojjetu hunda hikmaa hojjetuu qaba. Isuma silaa gartee hoggaa gabrichaa waliin laalte sharrii fakkaatu san hikmaa waan san godhuuf qaba Rabbiin. Saniifuu hojiin isaa sun sharriin qabdu jechuu. Waddaliilu ragaan kana qawluhu alayhi salaatu wassalaam jecha ergamaati aliimaanu an tu'mina billaahi. Imaanii Rabbitti amanuudha malaa'ikatii malaa'ikota Rabbiitiif wa kutubiyaa. Kitaaba Rabbiiti wa rusulihi ergamtoota Rabbiittis amanu. واليوم الآخر ويا آخرات سمنودا وتؤمن بالقدر مرتي ربي تمن خيره غارساتي وشر عماساتي رواه مسلمون حديث مسلميتي تقباسي السؤال الأربعون قافن أفرتم فأ ما معنى الإيمان بالرسل خمورته ما لمي هيكني يوكي معناني إرقمتوتا تأمنودا الجواب دي بيسا غافي خنا هو التصديق دغومسو الجازم جچوني دغومسو جل مراته جچلام مري هرتي خخيس ديبين قبنه مال بأن الله تعالى جو ربين قلتيسون بعثني ارجي جچو امنو في كل أمة تخيس رسولا منهم ارجما إسان الرات ارجي يدعوهم خيس أيامو إلى عبادة الله garaagartee ibaadaa rabbii gabbaruutti waa ta'u isuma qofa gabbaruu toohidatti jechaadha. Wal kufri jechuun kafrutti maasis isaa ummata waamu bimaa yuubaduu waan gabbaramu san mormuu min duunii rabbii gaditti waan gabbaramu sanitti kafrutti yaamu ergamtoota karsanitti yaamu rabbiin ergatee jira. والكفرين أي سر رقمي واتين عاطفة في أدفيتي الكفرين أمه يدعوهم إلى عبادة الله إن جنة عبادتي سنرتات أبما وإلى الكفر بما يعبد من دونه ججما وأن جميع منتساني صادقون أن دبطودا مصدقون جون أقوم فمودا أغر ربيتي ربي وانسان أقومتو معجزة خنا في يجو بارون يجون تلتو جتو ليسان راشدون يجون كأجيلو أما سيسي رشدي قوان جتو قرتيقا قوتو نماتي يجو لبر كرامون قبجمو قرقودو برارة جتون ورخير إنساني ورخير آتي يجو ورخير يدومات نزان Atqiyaa jechuun rabbi sodaatoo dhammaasiisi uumanaa jechuun amanamoodha. Waan ittiin ergaman kanarratti amanamoodha. Hudaatuun jechuun qajeelfamoodha ja'a. Muhtaduun hudaatuun isaanummaan sunuu qajeeloodha. Hudaata jechuun warra ummata qajeelchani takkaayis. Muhtaduunaan qajeelfamoodha rabbirraa. وبالبراهين الظاهرة رجالي ملتو في والآيات الباهرة يجون ملتو لي إفتاتين من ربهم ربي إساني سنرى مؤيدون ديقرمودا جبيفمودا إسان جيتشارا أستر الرلام وبالبراهين سن أكنيتو مالي ومؤيدون بالبراهين رجالي الظاهرة ملتو تاتي في والآيات الباهرة ملتو لي إفتاتي تكباو ذات ملتو سنيني قد جبي فمود من ربي ساني قد جبي فمود
rabbi waan san kenneef ya mucjizaalee adda addaa kenneef kana amanta wa annahum jechuun ergamtoonni sun ballaguu geeysanii jiranii amanu jamiica maa arsalahumullahu bihi hunda waan rabbiin isaan kanattiin ergeesan geeysanii jiran amanaan nyaanni karatti nan bifnee ayyee lam yaktumuu jechuun hin dhoksine jechaadha ayyee walam yugayyiruuni sin jijjiirre waan ergamaniin san walam yaziiduu fi ittis hin daballe min indi anfusihim if biraa lubbuu isaanii biraa harfan qubee takkatti hin daballe walam yanqusuuhu jechuun irraayis hin irrifnee jechuu kana amanta jechummaa eegaa ergamtootatti amanuu hoggaa jaan akkana kana hunda ifi fudhata kanaa olillee waa hedduutu haasa'amuu danda'ama maashaa Allah darsiin keenya har'aan tanaa kana fakkaata warra dhugaadhaan rabbitti amanee waan hunda guutate san rabbi nu haa godhu warra gara yaqiinaatitti ol bahu jechuudha imaanan kaamil san warra argatu rabbi nu haa godhu wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم